Hoo? Ammallee ati ciistee tusii keessa lallaa taasa? Maal? Mee isaa meeqa? 2. Barri ijoolleen kaatee mana barumsaa kutteete ammallee ciistee silkuma tana laata maal? Ooy manni barumsaa eegalame ijoollee kun yaatee barsiisuu jirti maal deemtee hin barannati maal hirriba kana guddachuun barumsa eegalamee jira barkuman qabdu boosii maal barsiisutti dubbachuu jira. Siin dhagaa bakka hin dhaqu hin dhaqu na dhiisi. Bakka hin dhaqu nu dhiisi gaa nun daradin hin dhaqu bakka irraa qabaattu dhaga kaa. Maal lubbuu nu dhiibatta nuti. Ijaab. Maal maal haasofin isaa hunda mana barumsaa hin dhaqu bakka lubbuun na dhiibatina. Maaluma lubbuun deebichaa jechaa bilaashi maallaqa baasa mana barumsaa bilaashi maallaqa kafala. Sumaan na gubaa gisee maana gubaa mucaa. Namni bar haadha fi abbaan bar barsiisuu jirtan si quba qabanii bar. Mucuma kanaan na gubee koo maal irraa mucaa kanarraa. Tik. Kaya amman tanamee manuma kana irraa tolchime. Umaar manja kee lafarraa. Anna amman tana harkaanuu sirraa deebi'u laalan. Laal dhageessaami mana kana tottolchitee mana barumsaa deemuu baattee asii sitti hin deebiin. Ani amma karaa hojii siin deemu deema. Dhageessaami asii sitti hin deebiin. Maalumaan jeessa namni kana. Ijoollee nama barumsaa kotte. Mana barumsaa mana taa'e mana taa'e maal inni maal ibse? Mana beeku nama fasaa tolchu mana. Kanun jeesa kun maal afaan isaatti wal wallalle amma isa. Wal dadhabnee jirra amma irraa hin deeman akkas taanaan jireenya kaan jiraachuu ni beekna nuti maal ibse inni haree fana irratti fedhan. Mana barumsaa dhaqii maallaqaan kafalee nama maallaqa guddaa qabu dubbisa godhe. Ijibaan. Maal manni mana barumsaa na jechaa. Mana barumsaa. Tana zama hatuma hiikuma wanta hundaatu masii anaa maal rabbi taataa mana barumsaa. Ana gara ijoollee isaa baasan achi aanaa amma. Awwa mucaan si dheessuuf barbaanna koo amma. Mana dheenee kaafnu. Mana deeneeti. Awwa obboleessi isaa sun ni jarjara amma yoo jarjara malee kiyyadi beektaa miti qubaan ijaa kana yoo inni ajje. Awwa bakka ofirraa akkuma rabbi godhe haa dhufu gaa dhiifnu. Achi aanee bakka inni taa'u sanitti ta'inu. Achi isa bakka argu. Ana immoo obboleessa isaa sanii kan inni godhu isaa naaf isaa. Aboo sun maaluma gaa ijoolleen sunoosa. Eessatti hin barbaada achiin deega waliin jennee hin dhufne bakka ani fadde gaama isaanii sa'aan deemu jirti gaa sa'aan teessee nama eegdu. Ganamaa silaa waan barbaadan barbaadannee karaa irraa mee nama akka turan isaan ijab. Duraa dhiisi gaa maal isaanii hafan ni dhufna maal isaan maal nasaan ashaangullutti ilaalaa nas ta'ee gaaluuf. Kaanee deemna karaa rabbi nu kaase nuti. Isaa isa. Isaa barkunuu lala harkifata. Gool kifata. Go. Ay fireechaa fireechaa maaloo. Maali ber. Aboo fireechaa seeqee seeqeetiin barri ifuma fireechaa kana. Wanta irratti illee sin jedhu gaana keessaa. Si dhabnee kaas mana deenee ammaa sin deemnu dhiisuu obboleessaa sanii wal lollee. Sa'a taa'ee deemu jirti. Gabaabsaati mee maarree. Waa xiqqoo maaltu jiru. Amma kaameeraa teenyee waan takka takka mareenneeti waan godhuu qabnu. Awwa faxarree beekte. Fatarree. Onaa fatarree zakiyyaan ganamaan barumsa jeeti mataan oomisee aara isaatiin beekna amma aara kana ta'u jira. Qo'isa kiyyaa geessu sun akkami? Afaan walii wallaalle siin godhu waan ta'e isaa. Aboo isa qubayyee keenya dhiisi ammoo dubbii Amma ni dhaabe ni dhaabe. Nama bilaashitti hin taa'u yookaan. Qubaan ija kaawaa kiyya keessa. Ooltu meeshaan gaazexii ni daa qophaan ija eenyu seetan sa. Duuba maali gaa keessa keessa. Akka beekaan hojii danda'e heddummeessan illee haa irraa isaati. Kana jechuun fedhii. Yoo afaan qabata amma. Maal asi ni dha. Harkifata kiyya taa'e. Akkam tokko beekan seenaa maal? Hin bayyananne. Nuti siif jennee malee waa biraati yoo inni ajjee dhaabu bilaashi dhaabu. Dubbii gabaabsaa amma. Duba amma mee maal godhuu qabna jettani? Nama akka ijoollee ilaallee xaraafaa jalaa dhoyitee daabboo irraa fudhannu. Awwa ni silaa. Katara nyaanne mala silaa guyyaan taa'u natti hin dhiisu maali? Nyaata isa kan sun jira. Maali gaa? Eenyu isa kun? Isa gaa kiyyaa. Harkifata. Akkasuma jirta ammallee. Sokoo mucaatiin hin dhageessu waan hin jiru. Maa akkatti maaliif hin akkasii dadhaba qoy? Duba akkamiin sii taa'u akka ana dhiisi gaafa hin beeku. Iddoo kottaa mana barumsaa maan deemin? Mana barumsaa deemtee kophee takka barachuurraa as taa'u si rooyya? Ati deemi warra qabaatte na dhiisi lubbuun na dhiibatini. Deemtee barachuurra as teessee sa'a gubuura filattee mi? Kana filatte? Ee filadhee hin jedhamu. Kana filatte? Filadhee. Hayyee manuma waliin galla. Isaan kun si haa baasani. Deemee baasanii. Isaan si haa baasani. Manuma wal gara naaf dubartii sirraa baasa. Harkuuf ta'e. Waan kana afaan walii wallaalle gurguruu maal? Maali afaan jechuun akkam? Afaan jechuun akkam? Afaan jechuun kan nyaatan kana beektu duraanuu. Kanaaf inni hin Maal? Kanaaf inni hin dhaasin jaaga ammaan tana si qofa miti kan inni lolu jiru nullee lolu jira. Inni reefuun tana duuba maalumatti loltee obboleessa kiyya hojii akka hojii akkas godhatte. Jechaa duraan loltu kijiba afaan bantee kan booda akkam godhachuu keessa. Bakka dhiisaa gaanuu na bakka dho'aa bakka yeroo na bakka amma. Egaa duuba kana deemnee waan fuulaa malee barra ammoo waan murtii yaadamte. Bakka amma waan goonu hin qabnu amma. An boorsaa inni deemu suni irraa fuudhu ta'a isa ganaan dhiisu bara akkatti xaraabaa jedha. Irraa fuudhaa bakka maalitti himtan nam duuba dhoo malee natti himina waan akkana. Maali ati ammaan lolu jirta abbii amma Amma dhiisi dhiisi amma. Dhiisi borurraa hoddeem nun boonee anaa waan guddaa kanaan hin taane illee. Maal isa maalitti deemani? Hottu boo. Badii sitti godhate. Welcome. Fidi darbuu deemti. Dhiisi. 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 Awwa feestaan jibaadha akka. Ay fuudhe. Maallaqa akkami maallaqa. Jaakuun asuma teessu laata. Fidi maallaqa. Fidi. Dhiisi. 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 Hottu. Adawi gali gali. Gara mana asis sin argina. Baalage. Amma fuudhee isaan nyaatanii nyaatan akka fedhan godhan nyaatanii. Mucaa hin deemtu hadhiidoo gara ibiddaa deemka warra keessanii miti shanyii adawwi shanyii ta'e kan fiddee dhuftu sodaadha. Maal jaasa kun? Barri fidii yaa Inumaa si gadhiisu guyyaa. Fidii akkuma gaabboo qaba harkaba. Maallaqa illee ho ho. Maal nyaanname? Nagarraa Maallaqa nyaannu illee ilaalaa. Amma magaalaa. Bishaan namaa Sukkara nyaanname bishaan. sukkara Sukkara. Dura adda qotaa dura. Qofa waan nyaannu biratti ilaallatu. Sukkara. Sukkaraan nyaanna. Sukkaraan akkam nyaannu? Awoo isin hin beektan gaa jireenya. Dura bishaan akkamiin nyaanna gaa? Jireenyi iyyaalaa bara akka hin beektan isa isin bishaanii fidee dhufaas manni eega. Oo bitu bishaan. Hin bitu jira. Gonkumaa irraa. Inumaa bishaanii nyaanna yaasa. Ee bishaan wayii jira oo bishaan kosoodha. Yoo islaamutatti fudhanne maal si fakkaata? Nuti laachuu dandeenya kosoo akka. Bakka akkamiin nyaannu horii? Akkamiin nyaanne? Bakka dhiifama bishaan masalee nyaannaaf jedhu. Akkasa akka nu geessiifadha. Qabannaan borra deemnaan jetta harka goona. Nu isaafin nu biteen isaa. Mee kana kana haa dura. Nu isaafin nu biteen isaa bishaan. Gidduu na kana. Qofa karaa buddoo haa bishaan haa dhufu goggogduu si deeman sana. Homtaan kumaan kan tura gaafa isaa. Wooma ta'e gaa. Yaa boo hakeetiin fidee kanas. Akkasi. Aayilaandii dha. Haayilaandiidha. Qo'a anaa hin beeksisu akkatti nyaatan. Lafa kaa'i. Walaabannoo haa bishaan haa dhufu. Laa kun akkana mana laa. Mee mee mee. Gaafa naa bishaan. Aboo bishaan waan namarraa waliin deemu. Maal maal. Aboo hin danda'u. Maal duuni isa? Aboo kun bagina keessaa dhiifte boo. Allahu akbar. Yoom kalee hordofna naa jira. Du'eetiin kee bara. Oh disti digaala nama guyyaa. Oo du'eetiin kee bara. Danda'u. Naqaachoo gaa. Haqa mucaati hoo dhamoo nyaatu hoo Nyaatu ni. Naan nyaata duuba. Hai. Aboo bishaan hin du'aa miti. Haqa namaati boo Deemi tanaa. deemi deemi deemi. Aboo nyaata. Aboo tanurraa dhiisa. Eegan nyaanne jira gaa. Dhiisi dhiisi dhiisi. Darbi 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 darbi. Ni galbatta. Disti digaala nama laal. Nanti bahasa kita kali jawab. Maka amma haat bukan dewa. Itti deemachuu dhiyoo. Jaalanii kaabita. Akka namni akka waan tanaaf hin jaa'e. Dada. Namni akka jedhu. Bakka ammaan tagaal. Saanis deemte beekte. Amma silaa gadaanii maal? Deemata. Bakka hojjaa gaa bakka biroo garra. Achoo gaa akka. Galta. Choo bakka. Kiyyaan dubbannaan dawwani moo ammaa irra Oo lallabeetii biyyaa dirman daa'is. Hayyee deem. Wal garra mataa bara. Boo kiyyaan kute gaa'ee lafa amtaan isaa. Maal godhu moo waan tokko hin godhu. Tirraa wanta goonaa. Biraan wal. Na dura galee ganama wal gara naan jira dhiisin taa'u dhiiroo kam. Hot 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 zebi. Ammallee. As deemi hot hot hot. Hot. Wasalata udra hot. Keenya mallee. Hot maaltu gaabi. Hai. Ati koy waanin bar biyyaa si fidee Finfinnee si galcheef akka barattuufi bar. Biyyaatiin na fide hoo. Naa si fida kaay. Wallaahi maqaan na fide. Makiinaan na fide. Dubasiin na fide. Sababa waan bara as jiruun as dhuftee barati. Tanaan beektu. Yoo deeman hin beeku. Mee kofoo asirra dhufte maaltu kofoo kasirra jira? Kofoo numaan bite numa jirta numaan bite numa jirta. Maali kofoo kaa godhu? Duba bakka aanutti lallabin gaa kofoo deema. Ati dhufte koy hantuuta wajji mana galtaa kofoon ta'e hundi cicciramtuu jilbarraadha. Hantuuta wajji mana galtaa maali? Duba ati fi kaanii kaadhaa gadi kaatee kaadhu. Dabarta kaadde digisee ta'e. Numaa kaafii si kaadhu. Gubuu danda'a. Mataa taatu akka nama dildila walitti hidhatti gamanaa fi gamanaa walitti tolleessite. Maal murteefte koyeeti? Mataa inni naan dhaame nadhiisa. Ni dhageessaami haala kanaan hojii jiraachuu hin dandeenyu. Sii mee ilaalan. Bakka amma ni dafaan dhiisan dubbina dhagagga. Hogga ta'i gatta'i. Hin ta'u. Maa waan dhiibu. Inumaa harkana darbitee kuttee irra. Ayyee anumaa si maxxansiyaa. Anumaa si maxxansi. Boru ganama makiinaa irra saqaa. Guta maal guta mataa kiyyaa isuma galchaasa. Wani mana sana sun jirtu ijoollee sirree furaaruu kiyyaa tonan tonan gaatuma ittiin diraan nama gisee kana kana. Ishi. Wallaahi kana yoo garaa isaa dhaquu baate nama waan qabu itti dhiisee. Sirricha kana. Wannan lullu Baadiyyaan si fide maarreen si fide isaan na fide jee. Ani isa bira hin jiru ammaa asirra laal. Deemu taanaan fataa jeetiin laal. Raa godhee jira adda malee maal inni cinqii maarree barumsa miira xiqqoo isa biraan jiran seen isaan hin jiru boo. Olcheen bulchu maal lubbuun nu dhibate. Maaluma sun lubbuun nu dhibate ijaab. Maanaa dadhabeen ammaan tana fa'a. Maal akka rafuun? Kiyyaan jiraachuu dhabu. Kana maalis silaa dhufuun kana qubaan ija kaa naafiisaa warra waan tana ol waa takkaa jiru. Maalu. Harkifata. Boo. Hoo gattaa halkan eessa deemtami? Nama walaana dhadhabu. Gattaa halkan maaltu wala addaam isaa sana ta'i? Barii halkana. Saa meeqa? Saa 12. Mee halkan isaa san baree? Ifee jira amma. Eenyutu ilmi isaa sana dhufee ulaa dhufee Taa'ee irraa mana amma waan isaa tana ganama subii kana dhufee ulaa dhufee. Boo. Harkifataan hin jiru. Maal isa isin? Maaliin? Maal namni mana kana bata keessatti isinirraa jiraachuu hin danda'u? Maal jiraachuu hin dandeenye ammas hin barbaanne nuti ciisira gaa. Subii sanaan dhuftanii waan duraa nutti maal? Hin barbaannu rafeenne amma kana bada. Laal warra keessanitti isinii madda warra keessan dhorku baatan akkam tokkotti firaa isin dhorkaa yaa ammasi. Ati moo? Ee Atummaa moo? deema yaa sima. Hayi. Awa kiyyaan akka. Ay firaan isin dhorki taate Ee yaa amma. Awa kana nama fakkaata inni. Namni mana kana bata keessatti isinirraa jiraachuu hin danda'u. Hin dandeenye bara ni dhaabdaati biraan shiddaa. Maqaan balleessu harka Deema deema. Deema dhageessee jirtaati boottaa sanii Deema kottaa. magaalaa barbaadadha rabbi dalagaa isin haa baasu. Awa kiyyaan. Yaal guddaaf kuduraa yaa asii. Waslaattaa wal geessi. Fatanneen maal mukartanii jee. Waan sawa giseen tusumaacha namaa wali bu'an. Maal isin jee? Ijoolleen kun iyyaara hunda jolbartee asii dhufanii riban dhorkan. Maal goe waan kanaati giseen tusumatti bichaatiin oola. Sumaacha namaa wali bu'an. Gisee hundaa usuman dadhaba. Kayya mee maal? Haa kayya amma. Hin beeku maqaa kayya. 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 Maal manya hangana shaara kana seerutti mana kana tolchi mana barumsaa qophaa'aa baadhu. Waslaatta beekadhu mana kana tolchi mana barumsaa qophaa'aa baadhu hangana dhufutti. Waslaattaa kun dura. Mana barumsaa iyyee maal bu'u dhiban. Waan inni keessa dhufee silaa kaasu dadhabne nuti. Ija. Maal bu'u dhiban nuti cabsinee jaana mana isaa kanaasi. Daftara maal? Anama wallahi hin baradhu inni gala malee karaa biyya. Ija. Uniforma haadhu maarree ta'e miirroo ta'e. Anaatu uniformii bal'oo tana kaatee ammaas daftara badhaa kanaa sannamatee guyyaa 360 mana barumsaa ijaa deeme deemuu hin beeku kana akaatu irraa qabannaani. Haala bundi batanii. Boo qophaa'aa eegama. Nangartu qophaa'ee hin jira sacha kanatti hin qophaa'a. Haa hoosiin keessa mana barumsaa. Deema nuun hin dhaga'a amma. Hoosiin keessa hin jiru. Hin dhaga'a dhiisee nuun hin dhaga'a. Ayyee dhuguu baadhu mana barumsaa kana. Ayyee ayyee. Maal nageenyi anaa amma kana wallaan baa kana kaadhee guyyaa hin deemu kam.